Barataa Daawaa Girmaa fi barataa Eliyaas Asfaw mana barumsaa hoolotaa sadarkaa lammaffaa keessatti kutaa 12ffaa barachaa kan turan qormaataa fi qophaa osoo jiranii argine mana barnootaa isaanii hanqinaalee baruu fi barsiisuu wal qabatan hedduu qabaachuu dhakaasu. Hanqinaaleen nu mudachaa turan kana furuu fi barattoonni duraanii mana barnootaa kanatti baratan hojii ijaarsaa mana barumsaa jalqabuu isaaniitii fi dhaloota dhufuu fi furmaata ta'uu himu. Barattoonni kun mana barumsaa isaaniitti baratanii darban itti milkaa'an. Manni barumsaa keenya akkasitti ilaaluun qabnu jedhanii waan kana qopheessuun waan jajjabeeffamuu fi hojii gaariidha. Nuufis dhaloota haaraa ani mana barumsaa kanaaf maalan hojjedha. Ani gaafa milkaa'e maal gochuun qaba waan jedhu ergaa naa dabarsu qaba jechuudha nagama kootiin. Kanaaf baay'ee waan namatti toluu fi jajjabeeffamuu qabuudha. Manni barumsaa kun tureera kan yeroo dheeraa lakkoofsiseera. Garuu turuu isaati irraan mana barnootaa isaa haalli irra jiru. Teessoon wantoonni keessa jiru manni barumsaa isaa akkuma buleeyyii ta'e wantoonni keessa jiranis manneen isaatis tutturanii jiru jechaadha. Wantoonni keessa jiran karaa kompiitaraatiin yoo fudhanne karaa teessootiin yoo fudhanne hundumti isaanii kan caccabaniidha. Istaandardii isaa yookaan seera isaa kan eeggatanii miti. Asitti baratanii ba'an sirreessuudhaaf qophii irra jiru kan ijaarus jalqabaniiru. Isa kanaaf immoo deeggarsa mootummaatis ni barbaachisa. Manneen amma ijaaramaa jiran kanaaf. Baay'ee kan namatti toluudha. Nus immoo isaan irraa gaafa laallu wantoota baay'ee nu barsiisu. Manni barnootaa hoolotaa sadarkaa lammaffaan bara 1936 hundeeffame yeroo ammaa mana barnootaa yeroo wajjin deemu ta'uu dhabuu isaatiin deeggarsaaf harka kan kenne yoo ta'u barattoonni kana dura asitti baratanii bahan yeroo ammaa mana barnootaa isaanii yaadachuun nu gammachiiseeraa jedhu gamtaa maatii barattootaa kan ta'an obbo Kaasahuun Yemaane. As kan baran injiinaroota, doktoroota. Proofeesaroota dhufanii amma birookiraasiin cabsanii dhufanii mana kana dulloomeera amma hin hojjannaa jedhanii faqaadaa baasanii amma hojjarra jiru. Dura bu'aan mana barnootaa hoolotaa sadarkaa lammaffaa kan ta'an barsiisaa Warqinaa Oliiqaan kenna barnootaa irratti rakkoo keessa galee ture keessaa ba'uu fi barattoonni duraanii hojii boonsaa eegalanii jiru jedhu. Birrii miiliyoona 150 oliin hanqinaalee mana barumsaa kun qabuu fi dulloomee. Mana barumsaa ammayyaa kan hin fakkaanne sana geeddaruuf sochii gaarii irra jiru jechuudha. Teessoon nuti amma qabnu teessoo barattoota hawwatu miti. Yennaa dareewwan barnootaa haaraan kun ijaaramanii teessoon keessatti hin guutama jechuudha. Teessoo istaandardii isaa eeggate barattoonni haala mijataa keessa ta'anii kitaaba isaanii iddoo keewwatan qabaatanii qalama iddoo keewwatan qabaatanii dabtara iddoo keewwatan qabaatanii firii ta'anii jitu barnoota isaanii. Otoo hin dhiphatiin akkaataa itti hordofuu danda'an jechuudha. Amma teessoo tokkorra ijoolleen afur bakkatti ta'anitti jira jechuudha. Achi keessatti akkaataa istaandardiin teessoo tokkorra barataa lama akkaataatti taa'ee barnoota isaatii otoo waliin dhiibin barachuu danda'utti mijeeffamaa jechuudha. Manni barnootaa hoolotaa sadarkaa lammaffaan beektota hedduun biyyaa fi addunyaa fi gumaache yeroo ammaa dulloomuun kenna barnootaa irratti rakkoo ta'uun kan isaan quqee barattoonni duraanii mana barnootaa kana keessaa bahan walitti dhufuun waldaa fi dhuunfaadhaan mana barnootaa sadarkaa lammaffaa kana mana barnootaa sadarkaa isaa eeggate ijaaruun jalqabame rakkoo dura ture furuu keessatti gaheen inni qabu olaanaadha jedhu obbo Warqinaan. Daree barnootaaf nuti itti fayyadamnu kan darbii lama qabu daree barnootaa 12 qabu. Barataa mana barumsaa kanaa kan ture amma dureessa kan ta'e injiineer Saamsoon Chirinet kan jedhamu ijaarsa isaa eegalee sadarkaa amma mul'atu kanarra ga'ee jira. Kan biraan injiineer Tasfaa Taaddasee kan jedhamuutiin manni dubbisa kitaabaa dijitaal ta'e ammayyaawaa ta'e ijaaramuuf dhagaan bu'uuraa taa'ee jira. Injiineer Silashii Asaffaa kan jedhamaniin walitti qabaa boordii hoosaa koree ijaarsa mana barumsaa kanaa kan ta'aniinis galmi guddaan. Akka magaalaa kanaatitti tajaajila adda addaatiif ooluu danda'u manni barumsaa illee ofiisaa keessatti waltajjii adda addaa geggeessuu bira darbee madda galii godhatee kan itti gargaaramu of kan yaadame. Birrii guddaadhaan ijaarsisuuf dhagaa bu'uuraa kaa'ee jira. Ragaan ministeera barnootaa akka mul'isutti waliigalaanii manneen barnootaa Itoophiyaa keessatti argamani harki 86 hojii baruu fi barsiisuun hanqina bu'uuraalee misoomaa barbaachisoo qabu. Akkasumas harki 71 kan ta'an manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa bu'uuraalee misoomaa hin guutamneef akka ta'e agarsiistuudha. Bu'uuruma kanaan muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed sosochii barnoonni hundaaf jedhuun manneen barnootaa kaleessatti baratan har'a deeggarsa keessan barbaade jechuun isaanii ni yaadatama.